bultii qabu bultii ta'e fiddee namaan jaarsa kee fiddee namaan isan naafsisin jechuu barbaadees inni waan fedhe balleessee dhiiraa himadhu warrarraa wal fuuta waan taateef siigalee dhiiraa sirratti istoorii maarree mirxiqishoo dhiira si jala deemtee qotaatee isaanaa qotaateetiif qotaa isaa si godhan malee atiin godhin jechuu barbaadees siigalee akka jaartii namaatti qobanaadhu taa'ii akka inni sirraa fedhu san ta'e jechuu barbaadees okay siigalee akkasitti warri si jala deemu kun hundi warra keessa waan qabne hedduu walirraa isin jaalannaa eegaan dhufeef asinduu wallaahi kunu takka kunoodhaan namni waan badduu isin barreessu hedduu alannaan wallaahi hin qaanfadha waan hin dubbadhullee hin beeku jechuudha hedduu walirraa toltaniin akka fadhayyoo ta'anii tolte warri isa jala deemuusi bilaashuma isa jala deema malee booddeen ta'e inni ni seenuma ati isa silo nuti waliin isin barri amma osoo inni tabiraa fidelleedha jalatti arrabsinaa jechuudha wallahi wanni miidiyaan kun qabe sanuu jechuudha takka gadin dhiisu takka waliin si qabe yennaan akkasumatti akka waliin jiraachan barbaadan yaa rabbi akka nulleen isinillaa fakkeenya fudhannee jechuudha yaa rabbi akka ijoollee sanaatti jaarsaa jaartii akka walii qaceelee kana nu godhi jennee akka nuti isinirraa laallannutti akka isin jiraattan barbaanna malee akka kophaa yaa'u keessan kana feenu jechuu barbaade nuti warri isin jaalatu digalee akkasii warri hiiki kun ammoo jajjabaa isaaniis jechuudha warruma jireenya nama addaan laaqasiis fuudhuun deemanii beeka boodarra maqaa harmallaa sii haa'u deeman malee na tajibanii